Ashamaa harka fuunee daawwattoota keenya kun Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irratti isiniif darbudha. Oolmaa Oromiyaa keenya har'aan odeeffannoo kutaalee Oromiyaa bal'oo irraa qabanne kan isiniif dhiyaannu ta'a. Itti dabalatammoo keessumaa waa'ee tibba kana ministeera muummee Itoophiyaa kan ta'an obbo Hayilemaariyaam Dassaaleeny hojii gad lakkisuuf xalayaa iyyannoo galchuu isaanii faana wal qabatee miira namoonni keenya biyya keessaas ta'e biyya alaa qaban irratti waan dubbannu qabna. Egaa namoonni tamsaasa kallattii kanaan nu hordoftanii lakkoofsa bilbila keenyaa 612946770 irratti yoo bilbiltan aniif waa'illi koo Usmaan Ukumee iddoo kanarraa bilbila kana kaasuudhaan yaada keessan yookiis dhaamsa keessan ergaa keessan kan daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya biraan geenyu ta'a. Haluma wal fakkaatuun guyyaa har'aa immoo mootummaan biyya sanaa state of emergency yookiis immoo yeroo muddamaa kan jennu jedhamu sana baaseera. Egaa isa kanarrattis yaada maalii qabdu? Dhugumatti state of emergency yookiis yeroo muddamaa kan jennu kuni qabsoo sabni Oromoo taasisaatti jiru aggaammi sabichi bilisummaa isaa dhugoomsuuf taasisaatti jiru duubatti deebisa moo hin deebisu? Dhiibbaa maaliis qabasa jedhurratti yaada keessan kennuu dandeessu. Maarreen egaa odeeffannoo gara jalqabaatti kan dabarru ta'a Usmaan. Hayyee daawwattoota keenyaa irra deebuudhaan anis gama kiyyaan nageenyi keessan badhaadhaa isiniin jedha. Egaa akkuma beekamu mootummaan wayyaanee ammas uummata Oromoo irraan ajjeechaa dhaqqabsiisuuf jecha labsii yeroo muddamaa labsatee ifatti guyyaa har'aa hojiirra oolchee jira. Labsiin kun ammoo yeroo meeqaa fi yoomirraa jalqabeeti akka gaggeeffamu ifatti taa'ee jira. Guyyaa har'aa irraa jalqabee haga ji'oota sadiitiif kan itti fufu ta'uunis odeeffannoo nu dhaqqabaa jira. Bifuma kanaan ammoo loltoonni wayyaaneedha magaalaawwan hedduu Oromiyaa keessaa burraaqaa jiru. Haaluma kanaan ammoo magaalaa Shaashamanneetti guyyaa har'aa miidhaan uummata Oromoo irra dhaqqabee jira. Kun kanumaan osoo jiru guyyaa har'aa mana hidhaa Shaashamannee keessatti argamu tokko balaa ibiddaa qaamaan beekameen yoo barbadaa'u lubbuun nam tokko ammoo darbee jira. Kallattiidhaan loltoonni agaazii guyyaa har'aa jalqabanii dhukaasaniin namoonni 5 magaalaa Shaashamannee keessatti akka madaan odeeffannoo argannee jirra. Nuti bu'uuruma kanaan magaalaa Shaashamanneetti bilbiluudhaan jiraatota gama siyaasuuf seefneerra dhageeffannee waliin deebina. Har'a ganama jechuudha naannoo Saakoon jedhama akkas naannoo mana sirreessaa keessa ibiddi ta'ee sirreessaa gubatee ture. Haaluma kana wal qabatee namoonni hedduun miidhamaniiru kan biyyitiin dhaaman jiru akkasumas mana yaalaa yaalamaa jiran jiru kana yaallee turre. Nama yaalaa qaamaan namni 2 dhahamanii miidhamanii jiru. Namni 3 miidhaan salphaarra ga'eera. Walumaa gala namni 5 qaamaan cimaa fi salphaan irra ga'ee ture. Mana sirreessaa kam keessatti argamu kan gubate akkasumas maaltu gube? Ka'umsi rakkoo sanii maali? Amma ka'oo rakkoo isaa hubachuu hin dandeenye toora kanatti nama dhiisanii dhimma kana hubachuu hin jennu fageenya irratti kan nama tumaniiti kan nama humna poolisiidhaan kan nama ari'anii waan kana hubachuu hin dandeenye dhiibbii sababni isaa achitti tooruma kanatti naman kaleessan kanaa miti namootuma miidhaman sana mana yaalaa yookiin buufata yaalaadhaan dhiinnaan gaafanne jennu akka nama dhukkubsata firaachii qabnuutti fudhatanneetti seenneetti dhimma kanayyuu adda baasuu dandeenye kanaaf dhimma kana adda baasuu hin dandeenye rakkoo sodaa nageenyaati jecha. Erga manni hidhaa kun gubateen booda dhukaasummaa barbaachisiree eentu dhukaase akkasumas maal fakkaata amma haalli jiru? Amma yeroo san koora bittanneessatti ture jedhama achi booda federaal poolisiin fi agaazilleen waan magaalaa keessa turaniif itti dabalamaniiti kan dhukaasa bananii dhukaasa kabanan rakkoon kun argamnaan uummanni dhimma kanaaf jecha naannoo sana dhaquuf yaalanii maaltu ta'e jedhanii naadhaan ummata sanas boombii aaraatii fi dhukaasa banuudhaan dhiibbaa kana isaan rageessanii. Manni sirreessaas erga gubatee booda namoonni achi keessa jiran kan hidhaman miidhaan isaan irra ga'ee fi akkasumas mana san keessaa ba'ammoo amma ibiddi loo dhaabbatee jira moo akkam jira haalli amma jiru maal fakkaata naannichatti? Amma namoonni achi keessa jiran akka bilbilaan yookiin namitti nuti qaamaan dubbisuu waan hin dandeenyeef namni miidhames jira. Warroonni akka tasaa baay'eef yaalanis jiru warroota sanas akka hin baane godhaniiranii qaama nageenyaatiin achuma keessatti manni hedduu isaanii gateera yeroodhaaf amma giddus dhahamee jira. Kanaaf manni tikee kana caalaa isaan hubachuudhaaf hayyaman arganne kanatu jira jecha.
Ayyeen daawwattoota keenyaa jiraataa magaalaa Shaashamannee waliin turtii kan taasise Usmaan Ukumee ture. Keessumaa manni hidhaa magaalaa sana keessatti gubachuudhaan lubbuun nama tokkoo wareegamuu fi nama shanirraa immoo miidhaan ga'uudha qabiyyeen dubbisaa. Inni kun immoo tarii kantiibaa magaalaa sanaa kan ta'an aadde Xayibaa Huseen gochoota jajjaboo yookiis immoo qabsoo sabichaatti makamuun hojii fakkeenyummaa wayita isaan hojjetan taajjabna. Tarii maaliif yookiis ergama maaliiti laatas jedhu jiraattonni shakkii garagaraatti himaatti jiru. Mee kallattiidhaan obbo Mulaatuu Gammachuu ittaanaa dura taa'aa paartii koongireesii federaalistii Oromoo kan ta'ani miira gammachuu fi haala qabatamatti koree hojii adeemsiftuu paartichaa kan ta'ani Dr. Mararaa Guddinaa dura taa'aa paartichaa akkasuma immoo ittaanaa kan ta'ani obbo Baqqalee Garbaa Addisuu Bullaallaa Dajanee Xaafaa Gurmeessaa Ayyaanoo Olbaanaa Deellisaa fi namoonni hedduun bahuu isaanii faana miira akkamii qabu kan jedhu irratti Dajanee Guutamaa turtii waliin taasiseera. Keessumaa dhimma state of emergency yeroo muddamaa jennu kana keessatti paartii jabaa biyya sanatti socho'aatti jiru kana keessatti tokko waan ta'eef maal jedhu kan jedhu irratti Dajaneen obbo Mulaatuu waliin turtii taasiseera. Walumaan haa dhageenyu. Koongireesii Federaalistii Oromoo obbo Mulaatuu Gammachuu attam jirtu? Fayyaadha Waaqayyo dagalatu dagaadha. Oromoonni hedduu mana hidhaa jiru isaanis akka gadi lakkifamanii abdii qabna qabsoon akka itti fuftanii. Mee amma karaa dhimma biraattan darbaa muummichi ministeera Itoophiyaa kan wayyaanee aangoo fedhii kootiniin gallakkise jedhee labseera. Kana paartiin keessan akkamitti ilaale? Akka nuyi itti ilaallu muummee ministeerichaa kanaan dura loltuu ajajjuu loltuu hundumaa irratti humna nama qabudha. Karaa seera biyyattiin ittiin bultuun isatu ajajaa. Lubbuu baay'een darbeera. Rakkinni baay'een godhameera. Manni nama baay'ee diigameera. Jireenyi namootaadhaa kun hundumtuu karaa loltuudhaa ta'eera. Ammas immoo loltuun biyya keenya keessatti iddoo hundumaatti mana barumsaa yuunivarsiitii adda addaa keessatti taa'anii jeequmsa uumaa jiru. Gaaffii kana utuu hin deebisin warra nama ajjeesan utuu seeratti hin dhiyeessin warra buqqa'an utuu iddoo isaaniitti hin deebisin seera ittiin bultii biyyattii kanaallee kabachiisuu dadhabuun isaanii baay'ee nu gaddisiisa. Haa ta'u iyyuu malee gaddisiisuu isaaniitii fi nuyi mufii hin qabnu. Garuu isaan warra balleessan keessaa itti gaafatamaa kan ta'an keessaa tokko ta'u. Kanaatii fi irraa bu'uu isaanii fi namni gara biraan dhufuunsaa nuuf waan fedhu hin qabu. Akkuma jirutti kan barbaannu adda waa'een amma taayitaa isa amma qabatu kana gadhiisee biyyattii kanaaf nagaa kan fiduu danda'u muummee ministeerichaa bichaan gadhiisuutu hin ta'in hundumtuu gadhiisanii adeemsi waggaa 26dhaa akkasumaan waan ta'eef kana keessa deebi'amee iddoo mufii warri qaban hundumtuu wal ga'anitti waa'ee biyyattii kanaadhaa mari'achuun hin barbaachisaa jenna ammatti. Kanaatii fi yaadi keenya gara kanaati malee isaan bu'anii gara biraanis dhufee rakkina biyya kanaadhaa hin hiika kan jedhu abdiin qabnu. Egaa namoonni tokko muummichi ministeeraatumaa mataa isaatu isatu ajajaa ture waraana akka uummata ficcisiisu aangoon kan isaatii dhaabsisuu danda'a ture. Kan immoo ajajaa ture isa murtiitti dhiyaachuutu irra jiraata kan jedhu jennoo jabaa kan qaban jiru isin maal jettu? Akkasuma amma kanan jechuu yaales kanuma. Ajajjuu ta'anii turaniiru kan hundumaa gochaan turameera. Humna qabuuf humna hin qabne isaanii isaan yommuu sana keessatti hin barbaachisa ture. Sabni kan ilaalu aangoo guddaa kan qabu isaan ture. Isaan kun garuu kana hojjechuu hin dandeenye. Amma ergii dhiyee booddee ergii hundumtuu ta'ee booddee balleessaan adda addaa ergii godhame booddee har'a nan ilaalu har'aa qabee ani gadhiiseeraa jedhanii manatti galanii haguuggatanii waan ta'an natti hin fakkaatu. Wanta ta'eef dhiiga dhangala'eef lubbuu darbeef badii ta'e hundumaa fi itti gaafatama guddaa keessa galuutu isaan gubbaa jira jennan. Egaa muummicha ministeeraa muuduun rakkoo kanaa fi hin hiikuu kan jedhu jettaniirtu yaadi akkuma jirutti aangoo gallakkisuudha kan jedhu yaada dhiyeessitanii akkachi jedhamutti immoo paartiin sanaaf iddoo sana fudhachuudhaaf qophaa'ee hin jiru. Kanaaf Oromoo tokko isaanuma keessaa yoo kaa'anii ammaa fi gaariidha kan jedhus jira. Isin maal jettu sanarrattis? Isaanuma keessaa dhiisiitii Dr. Mararaa fi Baqqaleen yoo dhaqanii Piraayim Ministeerii ta'anii hidhamaniiru sababa koozii Oromoo fi sababa dhiphina Oromoo fi baay'ee itti gaafatama kanaa fi hundumaa fi
kun maata jedhanii kan dura qabsoo gochaa turanii qabsoo godhan kanaaf itti hidhamaniiru itti rakkataniiru. Jarri kun utuu dhaqanii iddoo sana buusaniiyyuu isaan iddoo sana taa'aniiyyuu akka amma jiru kanatti sirni kun taa'ee namni gad biraan dhufee akka sirni kun itti fufu gochuudhaaf namni dhufu waan jijjiiru hin qabu. Qabsoon Oromoo immoo itti fufaa. Sabi keenya baay'eetu hidhaatti jira. Gaaffiin Oromoo ganaa baay'eedha. Gara fuulduraatti kan itti fufuudha malee akka kanaanii calluma jedhanii suphuudhaan wanti dhufu hin jiru jenna nuyi. Ammayyuu taanaan nuyi labsii muddamaa keessa jirra jedhee haasofnaa sila akkuma sitti yaale sabi keenya iddoo hundumaati loltuudhaan sarbamaa jira. Loltuun mana hundumaarra deemaa jira. Kanaatiif saba ammayyuu kan inni gaafataa jiru deebisaayii. Nurraa kaampii isaaniitti galanii sirnuma ittiin deemsisan loltuun jiraattuun jiraachisaa malee nurraa kaasaa jechaa jira. Egaa kana caalaa waanii labsii hatattamaa labsanii kana caalaa wanti dhufu jennu hin jiru. Akkuma kana kanumatu itti fufa yoo ta'e sabi keenya itti beeka. Ammas immoo mormiin kun ittuma fufa. Kunis immoo labsii addaa kana labsanii hatattamaan jedhanii waggaa tokkoof yoo labsii kana labsanii biyya kanaaf nagaa fidu gara si'achitti iddoo isaatti deebi'ee hin ta'a kan jedhu amantaa hin qabnu. Kun immoo haadhuma isaayyuu itti jabeessaa gara si'achitti gara hin taanetti adeemsisa malee waan wayyeessu hin qabu. Nuyi amantaan keenya nama humnaan qabanii qawweetti qabanii doorsisanii waan iddootti deebisan miti. Sabi keenya seenaa addaa hojjetaa jira. Nagaadhaan nama qawwee baatee deemu dura dhaabbatee mirga isaatiif yeroo hatattamaas haa ta'u yeroo gara biraas haa ta'u mirga isaatiif yeroo fedhe utaanaan seenaa addaa hojjetee mootummaa kana jijjiiruudhaaf baay'isee dura dhaabbatee du'ees taanaan madaa'ees taanaan hidhamees taanaan wanti barbaade sarbamees taanaan waanumti barbaade ennaa dhufee kana sirnaan hundumaa jijjiirra hamma inni jijjiiramutti boqonnaa hin qabnu jedhee kan ka'eedha. Kanaaf kana dura dhaabbatanii labsii hatattamaa labsuun waan adda addaa hojjechuun nagaa biyya kanaaf fida jennee amantaa hin qabnu. Ilaa waan nuyi hojjetaa jirru qeerroon keenyas sabi Oromoo hundumtuu waan inni nama hojjetaa jiru akkuma sila dubbadde nagaadhaan mirga isaa kabachiisachuudhaan dura dhaabbachuudhaan mirga isaa akka eegamuuf gochuudhaan yeroo hundumaa tasgabbaa'ee lammii addaa sablammii addana nu gidduu jiraatan keessa jiraatan isaanii utuu itti hin bu'iin jireenya isaaniitti utuu hin bu'iin qabeenya isaaniitti utuu hin bu'iin utuu waa tokko hin godhin mirga isaa gaafataa jira Oromoon amma ammaatti inni kun itti fufuutu isa gubbaa jira. Qeerroon immoo disipiliinii karaa ta'e utuu wajjin utuu sirbaan utuu hin ta'in tasgabbaa'ee mirga isaa qabachiisuudhaaf iddoo adda addaatti akkuma amma kanaan dura ture kana of eeggannoo guddaadhaan qabeenya namaatu utuu hin bu'iin utuu waan balleessin konkolaataa namaatu hin gubiin mana namaatti utuu hin bu'iin tasgabbaa'anii gaaffii qaban seera irratti hundaa'anii gaafachuun sirnaan gaaffii kana immoo dhiyeeffachuun isaan irraa barbaachisaa. Hundumti keenya qeerroo bichaas utuu hin ta'in dhalataan Oromoo hundumtuu yeroo kana keessatti wal bukkee dhaabbatee tokko ta'ee utuu wal hin hirin nagaan karaa adda addaan utuu wal hin hirin mirga isaatiif dhaabbachuun barbaachisaa jenna. Yeroo ammaa kanatti yeroon nuyi keessa jirru sabni walakkaan isaa dheengadda ba'eera mana hidhaati yoo jenneyyuu ilmoon Oromoo ammayyuu mana hidhaatti dararamaa jiran namni baay'een iddoo hin taanetti hidhamee ammayyuu kan dhiphataa jiru baay'eetu jira. Kanaaf kana yaaduun barbaachisa namitti ba'anii isuma sirbinee gallee teenya utuu hin ta'in warra hafaniifis immoo yaaduun nu gubbaa akka jiruu fi waamichi nuyi goonu ammayyuu kun baay'ee addaadhaa utuu abdiin kutanii itti fufuutu barbaachisaa jenna.
Ajeen daawwattoota keenyaa egaa oolmaan Oromiyaa akkuma itti fufetti jira. Oolmaa Oromiyaa kana keessummeessuun kan si waliin jirru an itichaa guddataa waayilli koo Usmaan Ukumee akkasuma immoo gama tamsaasa kallattiin to'achuudhaan teknikaan kan waliin jiru Fuwaad Siraaj. Maalleen egaa odeeffannoon armaan olitti dhageessanii turtii Dajanee Guutamaa obbo Mulaatuu Gammachuu waliin taasisedha. Obbo Mulaatuu Gammachuu ittaanaa paartii KFO OFC kan ta'anidha. Maarreen egaa odeeffannoon ammaa immoo kan isheen nu fudhattu keessumaa gara Beenishaangul Gumuz keessatti ilmaan Oromoo 40 ta'an sababa uffata aadaa Oromoo uffataniif akkasuma immoo sirba Oromoo sirbaniidhaaf kan isaan gara mana hidhaatti miliqfaman maatiin akkasumas firoottan bakka isaan buusaniin beeknu ni uguramanii jechaatti jiru. Maarreen egaa isa kanarratti kan fuulleffannu ta'a. Kana daawwanne gara dhumaarratti immoo namoonni nuuf bilbiluu barbaadanii lakkoofsa bilbila keenyaa akkuma armaan gaditti argaatti jirtanii 612-294-6770 irratti nu quunnamuu dandeessu. Mee walumaan haa dhageenyu dhaamsa kana. Naannoo keessatti dargaggoota 40 uffata aadaa uffatanii osoo socho'aatti jiraniiti qaamni waraanaa qabee isaan hidhee bakka isaan bu'an wallaalame ni uguramanii kan jedhu odeeffannoo dhagaye. Dhimmi kun hagam dhugaadha? Dhugaadha sirriidha. Beeyladuma kaasee gaafa guyyaa sadii erga dhabneeti sirriidha kun qaama sirriidha. Dargaggoonni kunneen uffata aadaa uffachuu isaaniin alatti gochaan isaan godhan yookiis waan isaan yakkan jiraa laata? Tariisa kana waan ifa gootu miidiyaadhaaf. Wanta isaan godhan tokko hin jiru. Gaafuma yeroo sargi irratti sargi irratti sibba afaan keenya waan godhan tokko hin jiru. Isaan waan tokko waan raawwatan hin jiru garuu amma sargi irratti waan godhan qabanii kan biraan immoo beekaa uffata aadaa uffata malee waan godhan waan raawwatan tokko hin jiru. Garuu nama 40 dhalmee. Meegaa jechuun namoonni kun cidha deemanii uffata aadaa waan uffataniidhaati kan isaan qabamanidha kan isin jettanii. Tarii qaamonni bulchiinsaa naannoo keessanii rakkoo kana furuudhaaf waan isaan tattaafatan jiru moo maaltu jira? Wanti biraa waan tokko wanti jiru fardi fakkeenyaaf inni tokko faani gaafa sanaa fardiitto fardii sana irratti uummanni ijoolleen dargaggoonni Oromoo kan ta'an immoo gaafa sanatti fardii sana irratti uffata aadaa uffatanii fardii sana dhaqaa cidha sana dhaqaa jechuudha. Maaliif uffata aadaa uffattan tokko maaliif uffata aadaa uffattanii lammaffaan immoo sirba afaan Oromoodha. Sirbita kan jiru ragaan kan ta'e nama 40 lafa isaan dhaqan dhabneerra amma immoo taanaan immoo namni baay'een mana keessa halkan dhufanii fuudhanii mana cabsanii dargaggoota kan jedhaman Oromoo kan ta'an hundumaa fuudhanii lafa isaatti dabarsaa hin deemanii halkan ukkaamsanii fuudhanii. Dhimma kana faana wal qabsiisanii egaa jarreen kun bakka geeffaman akka hin beeknedha kan isin dubbachaatti jirtan tarii gara dhumaarratti waan dhaamtan yookiis waan jettan yoo qabaattani. Kanaaf dargaggoonni kun lafa isaan liqan akkam akka isaan ta'an akka adda nuu baaftan raayillee isin kadhanna. Beenishaangul Gumuz keessaa naannoo kamiiti kan isaan qabamani tarii? Naannoo Baambasii jedhamu. Haa ta'u amma maatiinis firoottanis bakka jarreen kun bu'an guutummaatti quban qabanii jechuudha. Kun guutummaatti waan tokko lafa isaan liqan namni quba qabu. Hayya daawwattoota keenyaa kun oduu oolmaa Oromiyaatii kan daawwachaa jirtan. Egaa akkuma beekamu mootummaan wayyaanee ammas irra deebuudhaan labsii yeroo muddamaa labsatee uummata Oromoo irratti ajjeechaa gara jabeenyaa geggeessuuf jecha labsii kanaan labsatee ifatti socho'aa jira. Bifuma kanaan loltoonni wayyaaneedha kan hoomaa waraanaa biyyattii jedhaman guutummaa Oromiyaa keessatti bobbaafamaa jiru. Namoota nagaa irratti miidhaa dhaqqabsiisuu akkasumas manoota namoota sakatta'uu fi kan barbaadan ajjeesanii kan mana hidhaatti darbuudhaaf jecha kan qophii isaanii xumuratanii labsii kana labsatan. Egaa uummanni Oromoo kallattiiwwan maraan akka of eeggannoo taasisuu fi naga biyyattii eenyu caalaayyuu akka eegsisaa turee fi ammas eegsisuu qabu bakka garaagaraarraa dhaamsii darbaa jira. Kun kanaan osoo jiru godina Harargee lixaa aanaa Meessoo magaalaa Asabootirraa namoonni 8 waggoota lamaan darban qabamanii mana hidhaa Qilinxoo keessatti dararamaa turan keessaa 4 bahuun himame. Simannaan cimaanis namoota kanaaf taasifamee jira. Ammayyuu namoonni 4 mana hidhaa Qilinxoo keessatti gidirfamaa akka jiran jiraattonni OMN itti himan. Namoota mana hidhaa ba'an keessaa tokko haati isaa osoo mana hidhaa deddeebi'aa ilma isaanii gaafatan karaa irratti konkolaataadhaan lubbuun isaanii darbuun himamee jira. Ergaa hidhaa ba'ee ammoo haati isaa akka lubbuun dabartee yoo dhaga'u gadda cimaadhaan haguugamuu nama mana hidhaa ba'e irraa kan odeeffannoon kun argame. Kanumaan wal qabatee jiraattota aanaa Meessoo keessaa tokko dubbifnee jirra walumaan haa daawwannu.
godina Harargee lixaa aanaa mi'eessoo asabootti raayinsi bilbilaa jira. Warreen mana hidhaa mootummaa wayyaaneetu kwamtee fuudhe. Warreen gadi lakki namoota saddeeti jira fuudhame. Warreen namoota saddeettanidha keessaa nama gaddiifameetu jira. Namoota sanii simannaa baay'eetu godhame. Godina Harargee lixaa aanaa mi'eessoo keessaa itti. Eegee geeffaman bara 2008 ka fuudhaman. Amma ba'aniire? Amma ba'anii jiraniin warreen gallattifaman keessaa namoota afuri tokko Nuuree Gidbii Jaama, tokko Khalifa Muhammad Adamee Jaama Meessoo, Yaasinoo Muhammad Adamee Jaama Meessoo, warreen hafan ammoo Abdii Oodee Jaama, lammaffaa Usmaa'il Sheekh Umar Jaama, sadii Taayiroo Barikkoo Jaama. Mootummaa wayyaaneetiin ukkaanfamanii fuudhan jechuu jarri kun fuudhaman badii takkaan malee shoora keessattoota yaadamanii mana hidhaa Qaallitti keessatti dararaa hedduu arganii fi ammaan kana warreen beekan. Kaawwan gallakkisanii kaawwan maaf mana hidhaatti hambisanii? Kana hin beekne waan hambisaniif hin beekne isaan gaddiifaman kana keessa namni Yaasinoo Muhammad Adamee jedhamu kun harmeen isallee barana osoo isa mana hidhatti ilaaluuf deemaa jirtu duutee turte jechuudha. Makiinaan balaa makiinaatiin balaa konkolaataan. Saniin amma inni eega hidharraa ba'ee simannaa uummata Oromoo kana harkee jechuu baay'ee gammadee jira. Haadhallee achirras tokkummaa hawaasni Oromoo afurri hawaasa Oromoodhaa jechuu haalli walitti urgaa'ee tokkummaan jireenya seeroon biyya keessaa falmii gaggeessaa jirtu kanaan malee kan gadhiise mootummaa wayyaanii ammallee kadhee isaatiin jechuudha. Sagalataan tokkos ni jiraan akkamus yaalamni jedhamu. Qarshallee kanatti amata jaachi muranii ture amata waggaa lamaa fi ji'a sadii fudhamee fi amma dhiyan kana kan beekanis. Garaagarummaan qondaalota mootummaa wayyaanee gidduu jiraachuu namoonni kallattiiwwan garaagaraatiin ibsachaa jiru. Ministeerri Kominikeeshinii biyyattii miidiyaalee adda addaatii fi labsiin yeroo muddamaa labsamuun jiru jedhanii wayitaa dubbataa jiranitti ammoo battaluma sanitti manni maree ministeerota labsii yeroo muddamaa ifatti labsuun ajjeechaa geggeessuuf guyyaa har'aa raggaasifatan. Egaan daawwattoota keenya kanarrattis yaada namootaa fudhachuudhaaf qophiirra jirra. Haaluma kanaan 612946770 nu bilbiltanii xumuraa oduu oolmaa keenyaa irratti yaada nuuf kennuu dandeessu. Oduun gama biroo ammoo qabeenyi yookaan bosonni Oromiyaa gubachaa jira kan jedhutu jira. Haaluma kanaan bosonni Gaalamaa kan guyyaa kaleessaa irraa eegalee ibiddaan barbaadaa akka jiru jiraattonni OMN itti himan. Jiraattonni godina Arsii aanaa Limmoo Bilbiloo irraa yaada nuuf kennaniin bosonichi gubachuuf sababaa kan ta'e hagammaatti ifan taane. Haa ta'uutii wayita xiyyaarri ibidda kana to'atu daran ibiddi bosonaa mancaasaa jira. Mootummaan wayyaanee balaa kana keessa harka qabaachuu shakkii qabna jedhan. Ibiddi kun babal'achuun gara Bargamoo qotee bultoota mancaasaa jira. Gara magaalaa Boqqojjittis imaluuf ni mala kan jedhu yaaddoo isaanii ibsachaa jiru. Bosonuun hedduun bosona keessatti gubataniiru kaan ammoo baqataniiru jedhan. Hawaasni naannichaa balaa ibiddaa kana to'achuuf humna isaanii ol akka ta'e jiraattuun magaalaa Boqqojjii irraa dubbifne OMN itti himanii jiru. Walumaan haa daawwannu. Bosonni Gaalamaa gubachaa kan jedhamuun dhagaye odeeffannoo saniifis ni bilbile. Meenaa himaa akkamitti gubate ka'umsi ibidda kanaa maal fakkaata? Eessarraa ka'eetti mee ibiddi amma geggeeffamaa kan jiru? Gaalamaarraa kaleessa dhageenye baay'ee affalamee jira. Yoo affanamu kana akka salaka roobaa fakkaataa ibiddatu ta'e jedhanii yookaan waytasanii namni naroo konkolaataa yaabbatee yaa'ee uummanni. Isaan haga ammaatti hin dhaabne Gaalamaarraa gadi dhufee baarjaa fi uummanni dhaabetti qabatee jira. Maalirraa akka ka'e beekama balaan ibidda kanaa? Ani rabbumaatu beeka walla ani uumaa takkaa beekuu hin danda'u namatti itti qabe jedhan. Dhaamsuudhaafoo tattaaffiin gara bulchiinsa mootummaa naannawa sanii yookaan bulchitoonni magaalaa Boqqojjiis ta'e kanneen biroo maal waan barmataa jiru fakkaatu? Ani eeda galgala kaasanitti akka waan xiyyaaraan illee dhaamsumu dhaabanii deeman jedhanii waan har'aan beekuuf amma obboleessi kiyya tokko dhufeeti yoo gudina deeme guyyaa kana yoo dhufu baay'ee bisaa kun aaraan garagaree jira iji diimateera amma yoo dhufu baay'ee nu sodaachise yoo garanaan dhaamsan garanumaan ka'a yoo garanaan dhaamsan garanumaan ka'a jedhamu ta'anii iji isaa bakka geeddaramee dhufe isa lubbumaan sodaannee keessaa nu baasan jedhamu yoo himu. Miidhaa namoota irras ta'e akkasumas qabeenya naannawa sanii irra kan dhaqqabsiise qaba. Manneen namaas haa ta'u bakka oomisha midhaanii namoota haa ta'u waan miidhaa irraan dhaqqabe qaba maal quba qaba? Amma miidhaa wanti bosonni isaa jiru dhumatee jira gara baarjaafotaatti siqe jira. Manneen illee baarjaafii garanatti filafiiti baarjaafii jira jedha. Jaruuyyuu bineensi bosonaa gonkumaan argine biyyaa baanii yookiin keessatti dhumatan malee bineensi jedhamu
agarre jedhamu. Ani magaaluma akka kiyyatti garuu magaaluma kanaafis sodaadha jedhanii ajjuma kanaan kadiraan beeku. Balaan ibiddaa kun kanaan dura Gaalamaarraan ka'ee beekaa? Yeroo turaa keessa kaakkarraan ka'e jedhanii ani yeroo sanillee jiru ka'e sana dura jedhanii sanillee xayyaarumaan dhaamsanii sun dhaameera jira garuu. Uummanni naannawa Boqqojjiis ta'ee kan magaalaa Maraaroo akkasumas gara magaalaa Gobeessaas ta'ee shirkaa naannawa sanirraa silxaanarraa dabalatee bosona kana dhaamsuuf dirmannaan jiru maal fakkaata? Magaalaan garuu dargaggoowwan jedhanii konkolaataan akkasumatti qabee deeme jedhanii uummatni ofii yoo asiin dhaamsan asiin ka'a yoo asiin dhaamsan asiin ka'a na jaajila ta'eeyyuu sila maaliif ittiin dhaammee jedhamuudhaan kun wayita dhufe jechuudha. Waggoota sadiin darban bifuma wal fakkaatuun achuma godina Arsii gaarri Cilaaloo balaa ibiddaatiin barbadaa'uusaa gabaasuun keenya ni yaadatama. Haaluma wal fakkaatuun gaara Kaakaa irrattis bosonni akka ibiddaan barbadaa'e egaa odeeffannoon waggoota sadiin darban ragaa guddaadha. Bifuma wal fakkaatuun waggaa bara 2000 irraa jalqabee ji'oota lamaa fi bosonni gootummaa Oromiyaa godinaalee 5 irratti miidhaa hamaa dhaqqabsiisuu fi sababa sanii barattoonni yuunivarsiitii fi sadarkaa mana barumsaa lammaffaa irraa jalqabanii mormii geggeessuun lubbuun namoota hedduu akka darbees waan dagatamu miti. Qabeenyi Oromiyaa wayita mancaafamaa jirutti ammoo mootummaa wayyaanee harka keessaa qabaachuu jiraattonni yeroo gara yerootti akeekaa turaniiru. Egaan daawwattoota keenyaa kun oduu oolmaa Oromiyaati. Amma kallattimaan kan itti deebinuu yaada jiraattotaa yookaan hawaasa Oromoo biyyoota alaa fi biyyoota keessaa irraa fudhanna. Kunis keessattuu labsii yeroo muddamaa irratti kan xiyyeeffatudha. Akkasumas warraaqsa yookaan miira gammachuu hidhamtoota paartii siyaasaa olomaawota abbootii amantiitii fi kanneen biroo manneen hidhaa bahuu fi ammas kanneen manneen hidhaatti hafanoo maal fakkaata kan jedhu irrattis yaada kennachuu dandeessu. Gama birootiin ammoo muummichi ministeera obbo Hayilamaariyaam Dassaaleeny kallattiidhaan miidiyaaf ibsaniin aangoo fedhii isaaniitiin gadhiisuu irrattis yoo yaada qabaattan gabaabinatti ammoo kan isin hubachiifnu daqiiqaa tokko ol kan hin caalle yaada yoo nuu kennitan disimannaa jechuudha lakkoofsa keenya kanaan. Jalqaba irratti ammoo gamasitti seenuudhaaf mee itichaatiin labsii yeroo muddamaa kun labsameedha hadha guyyaa irratti ifa ta'ee jira mana maree ministeerotaa irraan labsiin kun maalirraa ka'ee maaf barbaachisee maaf miidhaa dhaqqabsiisa kan jedhu yaada uummataa irraa maal dhageetteeti? haa ta'u Usmaan egaa akkuma tikaaste keessumaa labsiin yeroo muddamaa yookiis state of emergency kan jennu labsamuun sirnichaaf qormaataa fi yaaddoo guddaadha. Keessumaa haalli sabni Oromoo sadarkaan irra jiru caalmaatti iyyuu baay'ee yaaddessaadha. Gaafan jedhu tokkummaan Oromoon qabu keessumaa sirna kana ofirraa qolachuu irratti yookiis darbachuu irratti waan isaan taasisan jabaadha. Kun immoo sirnichaaf yaaddoo yookiis kufaatii jabaa sabateedhaaf isa kana waan baasanii kan jedhu yaadonni garaagaraa dhaga'amaatti jiru. Haaluma wal fakkaatuun immoo egaa tarii namoonni karaa bilbila keenyaa bilbilanii nuquun namani dhugaatti state of emergency yookiis yeroo muddamaa labsuun mootummaa wayyaaneedha sochii yookiis qabsoo sabni Oromoo gochaatti jiru duubatti deebisuu ni danda'amoo hin danda'u isa jedhu irratti yaada kennuu danda'u. Haaluma wal fakkaatuun immoo yoo fudhanne keessumaa prime ministeerii yookiis immoo muummichi ministeeraa aangoo gadhiisuun seenaa siyaasa Afrikaa keessattis yoo fudhanne kuni seenaa guddaadha jechuun keessumaa akka Itoophiyaatti jechuudha. Nam tokko fedhii isaatiin aangoo gallakkisuun keessumaa sadarkaa prime minister yookiis muummicha ministeeraa aangoo waan hundumaa qabaatanii biyya baay'ee dimokiraatawaa hin taane ijaarsa dimokiraasii keessa jirra. Dimokiraasiin keenya ijoolleedha jettu keessatti mudannoon akkasiis mudannoo jabaadha. Tarii yoo ministeerri muummee suni jijjiirame yookiis immoo ka'e gaaffiin Oromoo sin dhaabata state of emergency kunis hin dhaabaa inni kun gaaffilee jabduu kaasuu mala mee Usmaan? Wanni ta'e duuba deebinee labsii yeroo muddamaa kana yaadannu tokkotu jira. Fakkeenya bara 2016 jalqaba irratti gaafa ayyaanni irreechaa hora Arsadii irratti bifa nagaaf tasgabbii qabuun geggeeffamaa osoo jiru loltoonni wayyaaneedha gubbaarraa boombii helikoophteraan harcaasu lafa jalaan ammoo meeshaa waraanaatii fi rasaasa dhukaasuudhaan yoo xiqqaate lubbuun namoota 780 gahan akka galaafatamaniidha. Egaa kanumaan wal qabatee ammoo baruma san keessa 2016 onkololeessa 9tti labsii yeroo muddamaa labsatan onkololeessa 16 keessatti ammoo raggaasisanii ajjeechaa itti fufan jechuudha. Bifuma kanaan waggoota bara 2016 irraa jalqabee haga bara 2018 seenetti namoonni 3,000 ol akka loltoota wayyaaniitiin ajjeefaman ragaa qabna jechuudha. Erga labsiisan ji'a 6 labsataniin booda labsiin sun gara ji'a 4 dabalatee ji'a 10 itti fufee ajjeechaanis akkasuma itti fufee jechuudha. Ammas haaluma saniin labsii yeroo muddamaa labsatee mootummaa wayyaaneedha uummata Oromoo irraan miidhaa dhaqqabsiisuudhaaf karoorfachuu isaa arginaa jechuudha. Labsiin kana keessatti ammoo akka akeekamutti har'a yoo ibsa miidiyaa irraa kennamu waraanni yookaan ajajaan kumaandi poostiidhaan mana abbaa fedhee seenuu ka fedhe ajjeesuu ka fedhe tarkaanfii irra fudhachuu hidhuu hiisisuu fi akka fedhe godhuu kan jedhutu of keessaa qaba jechuudha. Kanuma irratti yaada keessan fudhannaa daawwattoota keenya.
Egaa bilbila kennaan akka nu bilbiltan. Hello. Eenyu haa jedhu eessarraa nu bilbiltan? Ani maqaan kiyya Ahmadi Phoenix irraa bilbilaa jira Arizona irraa. Haalamma deemaa jiru kanarraa wooma kanarraa waan takka jechuu barbaade duraan dursee hojjettoonni OMN akka jirtanitti jabaadhaa hojii nu boonsitu jirtanii. Kanatti aansuudhaan uummanni Oromoo qabsoosaa waan amma wayyaaneen deebitee fidde kun wanni kun if boodanii deebisaayii waan jedhu sun irratti dubbachuu barbaade. Wanni if booda deebisu qabsoo Oromoo wanni feete wannummaan feetaa dhuftu wanni if booda deebi'an jirtu. Kanaafuu wanni jiru uummanni Oromoo nuti wal dhaggeeffachuu qofa. Hayyoota keenya waan nuun jedhan uummanni keenya warreen gartee hooggantoonni amantiirraa kaasee kan cheerchiirraa kaasee hooggantoota siyaasaa guutuun keenya xiqqaa fi guddaan keenya wal dhaggeeffachuu. Bineensi tokko hoggutu deemu bineensa namallee balleessee ifiifis badu deemu wayyaaneen sun imma. Wanti isiin irra jirtu suni wanni nuu ibsaa jiru ibiddi keessaa itti qabatee akka harkaa qabu nuuf ifa gala. Wanni godhuu qabnu laallannee bakka isiin irraan kaane dha'uu qofa. Kanaafuu gara hundaan hayyoonni keenya tana booda tarkaanfiin fudhatamtu wanni godhuu qaban yoo bakka tam dhoyne wilii ol ka'uu hin dandeenye sirni gabroonfataan nama nyaataan kun akka ka'uu hin dandeenye maal godhuu qabnaa kanarratti xiyyeeffannaan jabaan hayyoota keenyaan walitti dhufanii xiqqaa fi guddaan keenya irra mari'atamee gara tun irratti xiyyeeffannaan godhamee bakka isiin irraan kaane sun laallannee dha'uu qofa. Wanni biraan jirtu hanganumaan ja'a. Hedduu galatooma ulfaadhaa yaada nuu kennitaniif. Egaan daawwattoota keenyaa yaadni keessan itti fufuun jedha. Itticha yaadni nama kanaa maal ittiin dhalate? Keessumaa Usmaan egaa namoonni nu bilbiluu danda'an kallattiidhaan carraa kan daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaaf kenninu ta'a. Namoonni nu bilbiluu barbaadan 612-297-6770dhaan bilbiluu dandeessu. Keessumaa ministeerri muummee biyyattii obbo Hayilamaariyaam Dassaaleeny aangoo gadlakkisuuf gaafachuu isaanii haaluma wal fakkaatuun immoo dhimmi yeroo muddamaa jedhamu labsamuun haala wal fakkaatuun immoo sochii sabni Oromoo gabaa lagannaa jechuudhaan dhimmi fayyummaa obbo Baqqalee Garbaa sadarkaa yaachisaa irra gahuudhaan akkasuma immoo mana yaalaa dhorkamuu faana wal qabatee gaaffilee jajjabduun kaaniiru. Isa kana faana wal qabatee immoo marsaalee hawaasummaa irratti waan baay'ee taajjabaatti jira. Keessumaa ministeera muummee Oromoo ta'uu qabaa hin ta'uu yaadonni garaagaraa kaa'atti jiru. Inni kun haa ta'u egaa Oromoon akka Oromootti qabsoo kana sadarkaa dhaabuu irra hin jiru. Mee daawwataa keenyaaf carraa laannu Usmaan. Hello. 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 Tarii maamilli keenya kun sababa neetworkiitiif ta'uu mala hin dhageenye ammas namni biroo deebiseera. Hello. Hello, Oromiyaa Miidiyaa Neetwork. Eeyyen eenyu haa jennu eessarraa nu bilbiltanii kallattii maan daqiiqaa tokko kan caalle yaada keessanitti fufa. Shaabu Kadriin jedhama Suudi Arabiyaa Qaahirraaji. Yaada keessanitti nuuf fufa. Inni lafti atattamaa wayaan hundaa'e sun uummata Oromoo irraa hidhaatti afaan itti baasa malee waan uummata Oromoo miidhuu hin qabu. Yoo akka uummata Oromoo tiisuutti baay'ee gaarii ta'a malee wanti uummata Oromoo miidhuu hin jiru. Warra keessatti afaan hidhaa keessatti torturanii jiraniif cunqursaa ta'ee achiitu gadi nuuf baasa malee kanaafuu jennaani nafsiiniin kun hello. Nu hedduu galatoomaa ulfaadha. Hello. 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 Hello, yaa. Qilleensarra jirtanii eenyu haa jedhu eessarraa bilbiltanii yaada keessanitti nuuf fufa. Yaa maqaan kiyya Fagaat abbaa foggeenaan jedhanii daalaa irraa ta'uuf jira. Galatooma yaada keessatti keessaniif uffanni an qabu yaadni an qabu maal ta'edha waa'ee bulchaa gadhiisuu isaa irraa wayyaanee wanni godhuu deemtu inni gadhiisuu isaatiif nama ofii fedhan achi kaayuuf waan fedhaniif waan kana irratti emergency wanni godhuu isaaniif
akka namni hin mormanneef dafanii duraan agartee waan ofii kaachuu fedhan waan namni mormuu kan waan beekaniif jecha isteetimantii kana labsii baasan. Kanaaf jecha namni keenya bakka jiru hunda afaan tokko ta'ee osoo dubbii hedduun baay'atin meeshaa namaa osoo balleessin waan kanarratti waan gaarii honna jedheetiin akka walii galuu jedha yaadni kiyya kanuma. Galatooma ulfaadha. Hello. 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 Sagalee achii ubbiraa xiqqeessaati eessarraa kan bilbiltanii maqaa keessan sagalee ubbiraa xiqqeessa. Akkam wantan Somaaliyaa bataa irraa bilbiluu jira. Yaada keessanitti nuuf fufaa. Yaadni keenya akkuma agarteetu namni wayyaanee kun agartee filimaa fi waan kana dalagaa jira. Ayyamaaranis irraa buus buu baatus uummata Oromootti wanni inni fidu hin jiru. Kanaafuu nuti uummanni Oromoo biyya alaatii fi biyya keessaallee agarteetiin afaan takkaaniin gamtaan murannoo takkaaniin diina kana dura akka dhaabbannu. Hello dhiifamaa sagalee keessan biraa wacatu jira sagalee biraa xiqqeessa. Akkaataa uummanni alaatii fi keessaallee waa'ee isaallee nuu kaaftanii akka agarteetiin uummata irratti nuu beeksiftanii isallee agartee akka nu iyyafatanii isiniin jedhaa galatooma. Hedduu galatooma. Ayyan daawwattoota keenya daawwachaatti kan jirtan kun tamsaasa kallattii oolmaa Oromiyaati. Oolmaa Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii tamsaasa kallattiidhaan darbaatti jiru. Isa kanarratti immoo keessumaa mata dureen nuyi irratti xiyyeeffanne keessumaa dhimma guyyaa har'aa mootummaan wayyaanee yeroo muddamaa jechuudhaan sochii sabni Oromoo yookiis qabsoo sabni Oromoo taasisaatti jiru yookiis immoo bilisummaa isaatti aggaamaatti jiru gufachiisuuf baase irratti kan nuyi fuulleffanne yaada keessan keessummeessaatti jiru dhaga. Yaada keessan keessummeessuudhaan kan si waliin turru an itichaa guddataa akkasumas waa'ee ko Usmaan Ukume gama teknikaan kan waliin jiru immoo Fuad Siraaj maal egaa kutaalee Oromiyaa bal'oo keessas kan jirtanis ta'e biyyoota garaagaraa jiru baqaadhaan kan jirtan kan Oromoo fi Oromummaa himattan martinuu bilbiltanii yaada keessan kennuu dandeessu keessumaa haala qabatamatti Oromoon irra jiru irratti maal jettu laata mee nama kana heloo jennu. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Eenyu ajedhu eessarraa bilbiltanii yaada keessan gabaabumatti. Ali Noro Ibrahim bilbila daraaraa jedhamaa isin magaalaa dhuunfachuudhaaf yaada xiqqoo takkan qaba. Nu gabaabsaa yaada keessan. Wanta jechuu barbaadu waa'ee amma kaleef deengada dalagamu jiru injifannoo argame kana gara biraa irratti akka nu harkaan deebifne kanarratti dalaguudha. Inni illee akka saatalaayitii irratti nu deebi'u yeroo murteessaadha. Yeroo kanarratti qilleensa irraa baduun qabu tattaafatanii warri OM'dha waan kana irratti akka nu dalagan barbaanna. Maaliif uummanni keenya naannoo gammoojjii jiru amma waa'ee makaleessa lagannaa gabaa sana irratti oduu wal dhaga'uu dhabuudhaan kan asii warri olii kun dhiise gadii faanti lagannaa gabaarra ture. Wanti kun qabsoon sun akka walduu kana maadeemtu eega mootummaan wayyaaneedha. Ummata Oromoo dura cufuudhaaf waan kana dalage isin OM'n nullee hawaasni alaa nullee gargaarsa irratti cimnee waan kana qilleensa irra nu deebisa. Yeroo murtoo jechuudha. Yeroon kun yeroo kana dabarsinaan gaagama guddaa keessa seenna. Karaa biraatiin ani gammachuu hojii keessanii fi qeeroo biyya keessaati gammachuun guddoon kan jirtu ittiin fufaa jabaadhaa. Galatooma hedduu ulfaadha. Galatooma daraaraa kenna fayyataa. Hello. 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 Hello, eenyu ajedhu eessarraa nu bilbiltan yaada keessanis itti fufaachumaan. Roba jedhamaa Ibrahim. Tole. Hooggantoota jaarmaa kennaa kan mana hidhatti bahaniin gammannee jirra. Gammachuun keenya ammallee hogguu namoonni ammas mana hidhaa keessatti hafan. Lubbuun isaanii jijjiiramoo hin jirre isaan been hundi hanga baay'eetti gammachuun keenya guutuu miti. Kana godhuuf ammoo qeerroon ta'ee uummanni bakka jiru tokkummaa isaa cimsee itti fufuu qaba. Fayyadaa hedduu galatooma dhaamsa keessan uummannis dhaga'ee jira. Hello. Hello.
Hello hin dhagamaa itti fufa. Usmaan Attami fayyaa keetii galatooma yaada fuudhuudhaa fi kanan si bilbilaa jiru asuma Minnesota irraa nama Jorgoo jedhamu. Gawantaan amma bilbile egaa yaada Oromiyaa ilmaan Oromoo fuudhaa jirtu mootummaan amma TPLF kun waan ajaa'ibaa baasaa jira. Ijoolleen Oromoo qeerroon Oromoo morma qabdee hogganoota ishee warra siyaasaa gadhiisiftee isuma kanaan qaqqabatee muummichi ministeeraa taayitaa gadhiise jedhee amma gara biraatti ceera jedhamee utuu yaadamaa jiru immoo ammas qawweedhaan dhala namaa yookaan qabsoo amma kana fixuudhaa fi state emergency yookaan gizee hawaasii kan jedhu kana baafte isa kana irratti egaa ilmaan Oromoo kutatee kibbaa dhiyaa warri bakkee jiru warri alaa jiru kutatee ka'ee kana cabsee bira darbuu qaba. Kanuma jabeessisanii irratti hojjettanii ilmaan Oromoo dhala Oromoo mara tokko taatanii akka mana tokkotti akka kaaftan irra galgalaa kana marratti hojjedhaan isiniin jedha. Kunis hin cabaa shakkii tokkollee hin qabnu isa dhumaati isheedhaafis kun kanumaan yaada kennuu barbaade. Galatooma. Haa ta'u Usmaan isa isaan jedhan keessatti keessumaa waan obbo Mulaatuu Gammachuu jedhan faana keessumaa namoonni kumaatama hedduutti lakkaaman ammayyuu mana hidhaa keessatti aarsaa kaffalaatti jiru bahuu qabu kan jedhudha yaadni isaan kaasan. Hello qilleensarra jira namni. Hello eenyu jedhu. Waalaikum assalam eenyu jedhu eessarraa bilbiltan. Muhammad Umarnaan jedhanii magaalaa Riyaadirraa Saudi Arabiyaa. Tolee gabaabuma yaada keessattuu waa'ee labsii yeroo muddamaa ilaalchisee uummata Oromoo irra akkamiidhaan hin dhaqqabne uummanni Oromoo maal gochuu akka qabu. Bareedaa waa'ee yeroo muddamaa ilaalchisee yaada koo tokkoof ibsachuu barbaade wanni yeroo muddamaa ilaallachiisee har'a wayyaaniin waan sodaa guddaa keessaa qabduuf labsa yeroo muddamaadhaa labsite waan san ta'eef nuti ilmaan Oromoodhaa bahaa Bihaar kaabaa kibbaan kan biyya kee jiru bisa biyya alaa jiru waa'ee kanaaf dhukkuba garagalee wanni ijuun qabu uummanni immoo dhaaba obbo Diyootis waa'ee labsa yeroo asattamaa kanarratti yeroo hirmaatu waan qabsoo Oromoodhaa laamchessee duubatti deebisu akka achirratti naasunnee hamba danda'an qeerroo fi bira dhaabbatuun hawaasa bal'aa bira dhaabbatuun irraa eegama. Saniifuu isinis warri oolmenni galata guddaa. Galatooma ulfaadha. Hello. Hello. Sagalee ubbiraa xiqqeessa. Hello sagalee ubbiraa xiqqeessa. Dhagamu waldhaa sagalee ubbiraa xiqqeessa. Ayyee hello. Eenyu jedhu eessarraa bilbiltan? Ana Abdulnasir jedhama South Africa keessaa bilbilaa jira. Tole yaada keessan gabaabumatti. Egaa galatooma yaada kan kennu keessan galatoomaadha. Wanni jechuu barbaadu amma booda wanni uummanni keenya eeguu takkallee hin jiru jalarraa haga gubbaatitti of ijaaruudhaan qopheessuudhaan hoogganaa tolfachuudhaan kana emergency state kun illegal waan ta'e waan seeraan ala waan ta'e uummata keenya balleessuudhaaf humni isaanii cimsatanii duula cimaa waan ta'eef kana amma booda irratti qopheessuu qaban jedha yaada naaf hin kennu galatoomaas hin jedha. Galatooma. Hello. Hello. Hello eenyu qilleensarra jirtanii nagaa akkamisin eenyu jedhu eessarraa bilbiltanii yaadni keessanis waa'ee labsii yeroo muddamaa irratti uummanni Oromoo akkamiidhaan san dhaqqabne maal gochuu akka qabuu fi maal gorsitu. Maqaan Yassaddiin Abdurrahmaanii magaalaa Durban irraa South Africa. Itti fufaa hello. Hello. Itti fufaa isin dhageeffachaa irra. Okay, yaanni kiyyaa maal jennaan amma durallee state emergency kun labsamee jira waan faadhee miti uummanni keenya du'aa hanga har'aatti illee asii jira. Kanaafuu wanni duuba nu deebisu hin jiru akkanumatti qabsoon itti hafuuf jaaqee waan ta'e. Galatooma. Hello. Hello. Hello eenyu jedhu eessarraa nu bilbiltan? Magarsaa Kaalgaarii irraan bilbila. Kanaadaa Kaalgaarii irraa yaada keessan itti nuuf fufaa. Ayyee ila 1.3 waan hin dubbadhu gabaabsee kanaan dura yeroo baay'ee yaalaniiru jirri kun gatiisee fi yeroo biyya keessaa uggurri gabaa ta'uu biyya alaatis doolaariin akka biyyatti hin galle uggura Jawaarfaa waamuu qabu tokko. Lammaffaa yeroo Oromoo duwwaa waamanii oliin gaarreeffachuurra Amaaras duukaa waamuu qabu maaliif kaazinaa mootummaa fi gaagaamuun irra jiraata gatii ta'eef. Kanaaf karaa hundumaa ammas uggurri ji'a tokko ji'a lama kan jedhu uummata Oromoo dursanii midhaan keessan bishaan keessan waan hundumaa guuttadhaadhanii karaa waraana kanaaf
minaanni nyaatu karaa hin galle magaalaa Oromiyaa kee deemee minaan dhaqaaf kana cufnaan kaazinaa mootummaa gaagaa asilayyuu horii dhumaa dhagatee deebi yeroo biyya keessaa uggurri waamamu biyya alaatis doolaariin tokkittiin akka biyya keessa hin seenne waamamuutu raraataa amjaan galatooma. Galatooma ulfaadha. Hello. Hello, akkam nagaa jirtu? Fayyaadha akkam isin eessarraayi? Faayisaan jedhama Chicago irraa hin bilbila. Tole Chicago irraa yaadni isin qabdan maali? Yaadni ani qabu waa'ee ammaan tana state of emergency jedhu irratti wanti uummanni Oromoo hubatuu qabu tokko yoo jiraate wanni kun bara 2006 wannuma ta'e santu deebi'ee ta'uuf deema. Wanti uummata Oromoo irra gayaa ture kan waggaa 20 wayi kana keessa dhufe yookiin uummata Oromoo irra gaye kana kataruu amma booddee hin dhufu. Uummanni Oromoo hamma bakka kanaa ga'ee jira. Kanaafuu ammallee gurra isaa banee wanna fudhatee wal jabeessee bakka tokko ga'uu qaba. Inni lammaffaa immoo waa'ee muummichi ministeeraa hojii isaa gallakkisuu ilaalchisee eenyuun bakka buusuu danda'aman ka jedhamu. Kanas isaan namoota ofii bakka buusuudhaaf yaadii godhaa jiranii. Kunis harkatti akka fashalaa'u hooggantoonni dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo PDO'n waan kanarratti uummata isaan afoo akka dhaabatu qabanii kanuma yaadni kiyyaa galatooma. Galatooma. Hello. Hello. Akkam jirtu nagaa keessanii? Haa ta'u dhimma isaa jiru irratti yaada keessan gabaabinaan nuuf ibsaame. Maqaa keessan eessarraa akka nu bilbiltan nutti maatii dhimma isaa jiru irratti yaada keessan gabaabinaan nuuf ibsaa. Maqaan kiyya Abdullatif Karjedhaa kan bilbile Basaasoo Sumaalee Butilaandeerraayi. Haa ta'u maal jettanii dhimma dubbachaa jiru kanarratti? Waan kanarratti jechuun labsii darbana kanarratti wanni nu goota kan jirtuuti nuti Oromoo miidiyaa turte ammallee abbaa keenya Jawaar inni qabna. Jawaar tokkummaa waa'ee tokkummaa irratti gabbaatanii akka nu jabeessitan tokkummaa nu jabeessa yoo tokkummaa keenya jiraate wanni isin takka nu goota akka hin jiruuti jabaadhaa jechuu barbaadata akkuma duraa itti nuufufa rabbi asin nu ga'e alhamdulillah. Ayyee galatoomaa yeroo gaarii qabaadhaa. Hello. Hello. Akkam jirtu nagaa keessanii? Fayyaa jirtu akkam jirtan nagaa maami? Haa ta'u mee dhaamsa keessanitti nuuf huftu laata eenyummaa keessanis daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyatti nuuf himaatii. Abdullahi jedhama Denver Colorado irraa bilbilu jira. Dhaamsi kiyya na dhagaa jirtami? Eeyyeen isin dhagaatti jirra itti fufaa. Dhaamsi kiyya gabaabaadha. Nuti baay'ee miidhamnee baay'ee tokko awwaalchaa dhabnee baay'ee tokko rakkannee bilisummaa dheebuu guddaa qabna turre. Kanaaf dhaamsi kiyya caalaa OPDO'dhaaf. OPDO'dhaan wayyaanee wajjin akka hiriirtee mootummaa isaanii bakka buusuudhaaf harka takka akkatti hin baafne haa dhaabbattu tokkummaan jaalalaan waliigalteedhaan haa dhaabbattu qeerroo wajjin haa dhaabbattu ilaalchi isaanii kaa'uun isaanii qeerroo wajjin haa ta'u. Namni Oromoo ta'e namni Oromummaa irraa ba'e dhugumaan Oromummaatti dhagamu yoo taate carraa kana fayyadamee ofii murree murteeffannaa kana akka murteeffatan dhaamsi kiyya kanumaa waan kana OPDO'n akka harka fudhattee gara Oromoo qulqulluutti deebituu barbaada. Ayyee galatooma. Ayyeen daawwattoota keenyaa egaa namoonni yaada nuuf kennitan yaada keessan mala furmaataa irratti osoo dubbattanii keessumaa waan akkasii labsiin kun ba'eera maaltu ta'uu qaba keessumaa wayita murtoon kun yookiis yeroo muddamaa labsamu kana Oromoon maal gochaatti jira keessumaa warri miseensa OPDO ta'anii parlaamaa keessa jiran dhimma kanarratti sagaleen isaanii maaf ukkaanfame isa jedhu irrattis mala furmaataa kennuun gaariidha. Hello akkam jirtu nagaa keessanii? Nagaa akkam Oromoo nagaa jirtu hundi keessan? Tole eessarraa akka bilbiltee fi yaada keessa gabaabinaan nuuf kaasi. Tole maqaan koo Alii Maamaan jedhama Jiddarraan bilbilaa jira. Haalli yeroo ammaa jiru daran kan nama gammachiisuu fi qeerroon keenya tokkummaa kana cimsee akka itti fufu tokkummaa keenya immoo warroonni diiguudhaa fi aarsaa Oromoon kafale kan warroonni argachuudhaa fi
waan hedduu haasa'anii jiru. Oromoon keenya tokkummaadhaan cimee amantiin aadaadhaan osoo waliin qoodin tokkummaa kana cimee abbaa Oromoo ta'uu qabna. Biyyi keenya cimee itti fufuu qabna jedha. Hundi keessan ammoo warri lubbuu aarsaa lubbuu kafaltan hedduu keessan galatooma warroota du'an seenaan ni yaadata. Waan gammachuu guddaan dhaga'ame injifannoon keenya injifannoodhaan akka itti fufu dhaamsa koon dabarfadha galatooma. Haa ta'u ulfaadhu galatoomi. Hello? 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 Akkam jirtu nagaa keessanii? Akkam jirtu nagaa miti? Mee dhaamsa keessanitti nuuf fufaa eessarraa akka bilbiltanillee nu beeksisaa. Ani as South Africa kibbaa irraa isin bilbila kaaba. Ayyee itti fufaa. Warroota miidiyaa neetwoorkii sana hedduu galatoomaa isiniin jedha. Haa ta'u gara dhaamsa keessanitti nu dabartuu laata? Akkasuma wayyaanee amma yeroo amma labsii atantamaa kana baastee waan jirtuuf wayyaaneen amma akka saree maraatte sanii eeggachuu barbaachisa. Saree maraatte jalaa dabanii mataadhaanii kanaafuu uummanni keenya akkuma dura waliigalteen deemaa ture ammallee waliigalteen deemanii kiniin gamma tokko waan tokko irra gahuu ni dandeenya jedhaa dhaamsi biyya kanumaa isin dheeressuun fedhuu galatooma. Haa ta'u ulfaadhaa. Hello? Hello? Akkam jirtu nagaa keessanii? Nagaa fayyaa akkam jirtan? Eenyu haa jennu eessarraa bilbiltan waan haasa'aa jirru kanarrattoo dhaamsa maalii qabdu isin? Yes, ani Diriirsaa Eleemootii New York irraan bilbilaa jira. Ayyee weellisaa Diriirsaa jechuudha. Eeyyen. Maal jette? Wanni ninju waan amma komaandii poostii amma wayyaaneen labsite kanarratti agartee muddama irraa maayyiti kuni ummanni keenya akkuma waan hedduu qabsoodhaan irra aane isa kanas qabsoon irra aanuu qaban jaa ammallee mormiin muddama yeroo ammaan tanaa kana mormii caalatti itti finiinsuudhaan yaada isaanii kana fashalsiisuu danda'uu qaban jaa ummanni Oromoo akkuma amma dura waa hedduu injifatee jirutti isa kanallee mormii caalaa itti dabaluu qaba. Agabsuu qaba waraana wayyaanee agabsuu qaba agartee qoonqoo isaanii irraa kutuudha qaban jaa kana ummanni keenya akkanaa dhageessitaniin barbaada. Haa ta'u guddaa galatoomi weellisaa Diriirsaa Elemoo ibsa nuuf kenniteef. Hello? Hello? Salaam alaikum. Maaleykum salaam akkam jirtu? Fayyaadha nagaa jirra leenca koo rabbiin gartee inshallah isin haa gargaaru akkuma gartee Jawaar Mahmad ayyichi keenya jeetti muka tokko yeroo jiisan muka jubuu deemu tokko bakka laalanii jiisanii sanii yaa ummata keenya rabbi umrii isin haa dheereysu wanni isin dalagaa jirtan waan guddaadha jeetiin abdadhaa arraqee yeroon biyya keessa namootan hoggantoota siyaasaa guututti gartee hidhaarraa nuu baaftee kaanillee jala baasaa jirti. Dabri sanirraa amma fardiin harkaanuu qabdu eenyu yoo bakka tana bu'ee bakka eenyutu bu'aanuu qaba waan jiru tokko irraa maleechuun gaariidhaan jaa akka nam tokkotti Oromoo miidiyaan itti warqi guddaan galateeffachuu barbaada kaniin irraa dawwalaa jirus Suudi Arabiyaa magaalaa Riyaadii. Ayyeen daawwattoota keenya daawwachaatti kan jirtan kun tamsaasa kallattii Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii oolmaa Oromiyaa irratti isiniif darbaatti jiru. Tarii namoonni gara boodaarra dhuftanii tamsaasa kallattii kana hordofaatti jirtan odeeffannoo kutaalee Oromiyaa bal'oo keessa jiru erga isiniif dhiyeessineeti isa booda immoo keessumaa dhimma yeroo muddamaa jechuudhaan mootummaan wayyaanee guyyaa har'aa labsa irratti Oromoon ga'eensaa maal ta'uu qaba yookiis immoo maal gochuu qaba isa jedhu gorsa Oromummaa kan itti waliif dabarsitan haaluma wal fakkaatuun ministeera muummee biyyattii kan ta'an obbo Hayilamaariyaam Dassaaleeny aangoo isaanii gad lakkisuuf gaafannoo dhiyeessaniiru. Isa kanarratti immoo yaada maalii qabdu isa jedhudha. Hello. Akkam jirtu nagaa keessanii? Nagaa akkamitti warra oomishni fayyaa keessanii? Nagaa galata rabbii maal jettanii waan dubbachaa jirru irratti eenyus isinaa jennume? Kadir Saun jedhama Saudi Arabiyaa yaadarraa yaadni ani qabu
labsiin kun erga Oromiyaa keessa labsamee waraanni wayyaaneedha akka waan tokko ittiin gurgurre hoteelli hundi itti cufamee akka jarri beelaan nu qaqqaalamtee mana keessaa yookaan kaampii keessaa gadi hin baane gochuun ni danda'ama kan jedhu yaada qabaa galatooma. Haa ta'u ulfaadhaa galatoomaa ibsanuuf kennitaniif. Hello. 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 Hi, akkam jirtan nagaa miidiyaa neetworkii. Fayyaadha akka Minisoota irraan bilbiltan abdiin qabaa eenyu jedhu. Minisoota irraa bilbilee an Bahar Abdooshin jedhama asuma Minisoota irraa bilbilee wayyaaneen koomandi poostii labsuun isii kun soo ijibbaata macarrashaati hanquma lubbuu teenyaa fi qabeenya keenyaan illee bikka godhannu wanti koomandi poostiin kun uummata nurraa haa ija keessa qawwee irra qaqqabee eeguu waan jiru naf fakkaata. Tole kaa hedduu galatoomaa. So sakarata macarrashaati isii fi so kana uummanni keenya qabsoo kana dura kana caalaa finiisee itti fufnaan lubbuu miti waan qabduu dhiistee deemti naf fakkaata. Ulfaadhaa galatooma. Hello. Hello. Hello eenyu jedhu eessarraa nu bilbiltan. Osman ana Nuruddin Abdusamad Jaamaa. Bakkiin jiraadhu Kanadaa magaalaa Kaalgariiti. Tole Kaalgarii irraa yaada keessan kallattii maan itti nuuf fufaa. Waan jechuu barbaadu qeeroo biyya keessaa fi uummanni keenya illee waan gaarii hojjechaa jiranii labsi amma deemu jiru kun labsi emerjensii agartee waan hatattamaati. Kanarratti uummanni keenya akka boodan deebine jajjabaadhaa galmarra geessee jirti. Injifannoon teessanii jabaadhaan jaan gama kiyyaanii. Galatooma ulfaadhaa dhaamsa keessan fudhanne. Hello. Fayyaadha nagaa eenyu eessarraay. Na Haydar Usaan jedhanii South Africa naannoo Johannesburg irraa. Tole yaada keessan. Suuraa jirtan irratti wanni an dhaabamu malama. Qaama qeerroo ilmaan keenya biyya qabsoo kana gaggeessanii asiin ta'anii fi qaama OPDO haaromsa ta'ee qaama yookaan dullacha duraan OPDO jedhee waamu biyya keessaa kanaaf dhaamsa takka lama dhaamu barbaada. Innis wanni ani dhaamu ilmaan qeerroo qabsoo kana wareegama lubbuu wareegama dhiigaa lafee itti kabalanii yeroo kanaan gahan ammas tartiiboo yookaan ammoo waldageettiidhaan qaama qeerroo geggeessu ta'ee qaama hayyoota ta'e aktiivistoota ta'e akkasuma hayyoota ta'e bakka jiran hundarraa qaama waan kanaaf dhaamsa godhurraa wal dhagahanii amma yookaan ajaja warraa kanas karaa danda'aniin akkamitti haalirra aanuu danda'an wal dhageessi tokkummaa yoo qadeemu taatee ammas injifannoon kenna garanuma qaama OPDOtiif ammoo waan jechuu barbaadu. Irraan kun carraa isa dhumaa Oromoon xiqqaa guddaan OPDOs ta'ee ilmaan Oromoo qulqulluun irratti qooda guddaa fudhachuu danda'an isa ta'ee OPDOn dhimma biyya keessatti haa jiru kana qaama mootummaa jedhee biyya sanitti waameetiin dhimma kana hunda irra raawwataa jiru kana keessa waan beekaniif yeroo dhumaatiif uummata keenya balaa hundarraa baraaranii dhimma kanatti akka dhimma bahaniitiin goolaba kana goolaba qulqulluu goolaba bareeda kanuu godhan hawaa galatoomaa. Ulfaadhaa galatooma. Ayyeen daawwattoota keenya egaa kun tamsaasa kallattii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiraa isiniif darbaatti jiru maarreegaa namoonni carraa bilbilatti milkooftanii yaada keessan waan galtee ta'u keessumaa waan Oromoon itti aggaamu bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaadhaan dhugoomsuuf ta'a kan jettan yaada keessan nuuf qoodaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Maarreen egaa nuyis tamsaasa kallattii kanaan kutaalee Oromiyaa bal'oorraa odeeffannoo qabanne isiniif dhiyaanne magaalaa Shaashamannee keessatti manni hidhaa gubachuusaadhaan lubbuun nama tokkoo wareegamuu fi nama shanirra immoo miidhaan ga'u haaluma wal fakkaatuun immoo ittaanaa dura taa'aa paartii Koongireensii Federaalistii Oromoo kan ta'an obbo Mulaatuu Gammachuu dhaamsa haala yeroo irratti qaban ibsachuu haaluma wal fakkaatuun immoo naannoo Benishaangul Gumuz keessatti ilmaan Oromoo uffata aadaa uffachuu fi weelluu Oromoo sirbuu isaaniirraa kan ka'e mana hidhaatti darbatamanii bakka buuteen isaanii wallaalamuu akkasuma immoo gara mi'eessootti miidhaan garaagaraa ga'uu fi akkasuma immoo naannoo Bogojiitti bosonni yookiis qabeenyi uumamaa gubachaa jiraachuu isaarratti kan fuulleffannee ture. Maarreegaa namoonni immoo bilbiluudhaan dhimma yeroo muddamaa irratti mootummaan wayyaanee baase irratti yaada ijaarsaa yookiis yaada galtee bal'aa kennitaniitu. Haaluma wal fakkaatuun immoo ministeera muummee biyyittii obbo Hayilamaariyaam Dassaaleeny aangoo gad lakkisuuf jiru. Isuma booda immoo state of emergency kan jedhu kun ba'uun ergaa maalii qaba? Tarii waan Oromoon itti aggaamu kana afaan qabsiisuu fi laata isa jedhu irratti yaada kennitaniitu. Inni kunoo dhugumatti sochii qabsoo Oromoon gochaa jiru kana
ni dhaabaa isa jedhu irrattis tasa dhaabuu akka hin dandeenye dhaamsa keessan kennitaniitu haaluma wal fakkaatuun gorsas kennitaniitu tarii gara dhumaa irratti Usmaan yeroo adda addaa kutaalee Oromiyaa bal'ootti bilbilee odeeffannoo kutaalee Oromiyaa bal'oo keessaa fudhata namoonni miira maalii yookiis yaada maalii kennu innoo dhimma kana irratti yaada maalii qaba kan jedhu gaaffii tokkoon gaafadha mee Usmaan yeroo adda addaa kutaalee Oromiyaa bal'ootti bilbilta OMN hundeeffamuu isaatiin qabdees OMN keessa jirta saba taateedhaa fi Oromoon akka Oromootti gaaffii babal'aa gaafata tarii haalli amma ta'aatti jiru fakkeenyaaf Prime Ministerii Oromoo kaa'uun haa jennu haaluma wal fakkaatuun immoo waan amma deemaatti jiru State of Emergency kanas labsuun yookiis immoo OPDO'n bakka bu'oonni Oromoo kan jedhaman bakka jiranitti State of Emergency kunis kaleessa ibsamee har'a immoo ariifachiisaan labsamuu kana kanaaf kan kana fakkaatan gaafa laaltu haalli jiru maal sitti fakkaata tarii waa jedhime baay'ee haalichi jijjiirama gurguddaa argamsiisee jira keessumattuu yoo ka yaadattu ta'e bara 2015 baatii sadaasa walakkeessa irraa jalqabee mormii gincitti jalqabe irraa yoo kaane haalotiin hedduun gaaga'amni hedduunis uummata Oromoo irra ga'ee jira akkasumas ammoo loltoonni federaalaa kan wayyaaneedhaan hoogganaman miidhaa dhaqqabsiisanii jiru injifannooleen hedduun galmaanii jiru kanaan dura sodaan qawweedhaa akka hin jiraanne dargaggoonni Oromoodhaa sodaa tokkoon alatti qeerroon Oromiyaa qoma isaanii qawweetti qabuun bal'inaan mul'atee ture akkasumas iddoowwan garaagaraa irratti kan fakkeenyaa fi qabeenya uummata Oromoo saamaa ture irratti tarkaanfii fudhachuu akkasumas loltoota federaalaa tarkaanfii uummata Oromoo irratti fudhachaa turan seeratti dhiyeessuun kontiroobaandistoonni akka qabeenya uummata Oromoo saamanii hin deemne tarkaanfii fudhataniin seeratti dhiyeessuu keessattuu wal hubannaan qeerroo fi poolisii Oromiyaa daran injifannoo gurguddaa ta'aa dhufe kanuma keessatti ammoo seenaa qeerroon galmeessaniin ammoo OPDO'nis akka an eenyu ufiin jedhan qoma dhiibatanii akka dubbatan akka wayyaanee dura dhaabbatanis kan taasise gootummaa qeerroo Oromiyaatii fi uummata Oromooti kana keessatti wareegama dhaqqabeen ammoo injifannooleen jajjabaan galmaanii jiru keessattuu amma erga labsii kana har'a labsatanii miidhaa dhaqqabsiisuudhaaf qophii irra jiran jechuun danda'ama wayyaanonni kana irratti ammoo qophii raabadooree irratti xiinxalaan siyaasaa Jawaar Maammadis amma erga nu xumurreen booda akka dhiyaatan gamanumaan hubachiisuu barbaadna daawwattoota keenya egaa kanuma irratti namoonni hedduun yaada kennataa jiru labsiin yeroo muddamaa kun ammallee yoo miidhaas ta'ellee miidhaaf uummanni Oromoo akka harkan kennine kan daawwattoonni keenya gara bilbilaatti nu bilbilanii waliigalatti injifannoo fi wanni uummanni Oromoo barbaadu qarqara irra ga'uu fi mootummaa wayyaanee qaarisuu qofa wanti hafinatti fakkaatan akka hubadhutti. haa ta'u ayyan daawwattoota keenya egaa akkuma dhaamsa kutaalee Oromiyaa bal'oo fudhanneef akkasuma immoo waayilli koo Usmaan Dhukumee asii kaasetti keessumaa haala yeroo ammaa jirru boqonnaa amma jiru irratti waan Oromoon bilisummaaf aggaamaatti jiru kana keessatti kan yeroo kamii caalaayyuu tokkummaan Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa ilaalcha siyaasaa jaarmiyaa garaagaraa jala jiraatus Oromoon akka Oromummaa fi Oromiyaatti amanuun qabsoo kana fineensuun isa dhumaa ta'uu qaba kan jedhu dhaamsa oduu oolmaa Oromiyaa keenyaatti maarreen egaa nuyis asumaan nagaa kan isinitti dhaamnu anitichaa guddataa Usmaan Dhukumees na waliin tureera akkasumas gama teknikaan Fuwaad Siraajis waliin turre kanatti aanee kan isiniif dhiyaatu qophii Raabaadoorii Raabaadorii keessattis waa'ee State of Emergency yeroo muddamaa haaluma wal fakkaatuun immoo waa'ee Prime Minister Hayilemaariyaam Dassaaleeny yookiin muummichi ministeeraa aangoo gallakkisuu kan jedhuu fi maal akeeka wanti kun immoo kan jedhu irratti kan hayyoonni isiniif dhiyaatan ta'u maarree isaan waliinis sutti taasisaa isinin jenna nuni garuu gamanumaan nagaa isinitti dhaamna.